Asham, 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 asham. Ay, asham, ay, ay, ay. Huh? Wait, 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 wait. Akkami jirtan mee isin? Okay. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ay, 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 ay. Eh? Akkami jirtan, akkami jirtan, akkami jirtan? Hmm? Naguma qabdanii? Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jirra jirtu, jirra jirtu hordoftoota Feesbuuka Sheekh Abbuuta. Eh? Akkami jirta? Ahaha, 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 ahaha. Wa alaikum salam, wa alaikum salam. Eh? Awo akkami? Horma gibira? PP guddaa tokkoon na laalu jira ka gibiraan ganda qiyaamaa kaaye. Maqaa keessa yaamuu mee uummata irratti? Maqaa kee ka dhalootaa san si yaamu? Ha? Uummata Oromoo kanarra maqaa keessan si yaamu mee? Eh? Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Invite, share, share, share godhame break news. Oduu haaraya. Ay sheek abbuta. Sheeytichi gaa waa malee hin dhufu beekta akkanumatti waa malee hin dhufu akka ijoolletti asirraa iyyaan oolu. Eh? Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baga nagaan dhuftan, baga nagaan dhuftan. Eh? Baga nagaan dhuftan. Eh? Oromoo sabni koo dhiiraa dallaanni pappapap harka fuunee shamaa xiqqaa guddaanni dargaggoo shamarran hawwan manguddoo baga shirgootanii isin hundi daddaddadananaananaananaanne yaa waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Amma wallee haarayaan isinii baasa bara haaraya kanarratti bara haaraya kanarratti way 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 way. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eh? Ay ay siyyaa mulakkiyo. Waywaatin maasaan jiraan dhufee waywaatala. Hmm? Siyyaamu siyyaamu adeero annamaariifaa. Annama iccitii qabee deemu siyyaamu hin yaadin waan feete barreessi. Waa takka sin himu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eh? Hibo akkami jirtan mee isin? Nagayuma qabna, nagayuma qabna. Dafaa invite share godhame. Har'a break news isinii qabadheetiin dhufe. Break news isinii qabadheetiin dhufe. Hmm? Break news isinii qabadheetiin dhufe. Hay Taayyee Danda'a firii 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 Taayyee Danda'a jaame. Ha? Bilziqinnaan Taayyee Danda'aatiin tahin Lammaa Magarsaatiin tahin uummata akka gabratti isaanii dalaguu ture san. Eh? Jaawar Mahaammadiin tahin eenyuuf taati jettaniiti bilziqinnaa bilziqinnaa jettan bu. Si galee bilziqinnaan nama isii hojii dalage hunda nyaattee fixxee ilaalteen gartuuti. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baga nagaan dhuftan hundi keessanuu hundi keessanuu. Ha? Invite share godhaa dafaa walii daddabarsaa itti seenna. Ittiin seenaa ittiin seenaa waan hin dhufeef ittiin seenaa. Break news ittiin isinii seena. Hmm? Har'a keessoo piippirraa waa'ee Jaawar Mahaammad maalirra jirtii? Bilxiqinnaan maal godhaa jirtii? Oromoon haa dhageessu. Oromoon haa dhageessu jenneeti gartee break news qabannee dhufne. Isin maal gootan invite share gootanii sheeyni dhufee haa haa maaliif teessan ehee ehee jettanii harka dhooytanii sii gale. Nama hundaas fiddanii jechuudha. Waalaikum salaam waalaikum salaam. Yooyyaa yooyyaa. Ay, miskiinummaa gaa rabbiitu hidhee isii galee har'a biittii duraan isinii waywaachuu jirra. Ta miskiinummaa duraan iyyaa jirra. Mootummaa siistamni mootummaa nama miskiinomsaa yaa uummata keenya dammaqaa miskiinummaan gartee rabbirraan dhuftuu siistamaan namni si miskiinomsaa jenneeti iyyaa turreemi. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Si galee. Kullu shayxaanul minal Itoophiyaa jaa Arabni. Shayxaanni addunyaa tanaa waan Itoophiyaa walgahee nuuf fakkaata jaa bar walgahii hogii godhu Araboonni si galee. Amma shayxaanni hojii isaa gallakkisee bahee jira bar Itoophiyaa keessa. Kana caalaa hojii na caalaa hojiin na caalee jira jee baheeme shayxaanni dhiisee. Jabaadhaa, yoo isin laafattan dhufeetiin isin gargaara. Wanni isin itti jirtan nu ol waan ta'eef jecha si gale. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanni isin itti jirtan nu ol waan ta'eef jecha as taa'ee dalagaa isin hin akaalifu ani. Mee kara birootiin deemee laalladhaa, isin jabaadhaa jeetii namicha dhaammatee biraa deeme bar sheeyxaana guddaa isarra hojiidhaan badaa arke. Wa alaikum salaam. Nama dhiiga nama jeesee qabrii namaa gubbaan muka dhaabaa haagaa didzawituu fi iyyuu kana caalaa sheeyxaanni waan akkana dalagaa. Sheeyxaanni wal faana bololchiisa, wal faana nama arrabsisiisa, baarree fi qibaaba faa nama cabsisiisa. Sheeyxaanni waan xixiqqoo dalagaa bara. Sheeyxaanni waan xixiqqoo dalagaa bara. Nama miskiina gibiraan gidirsu san gubbaan uleedhaan cafaqu, ilmaan fuudhee hiisisee gartee 100,000, 10,000, 20,000, 30,000 irraa guuru hagannaa dhiisa, maallaqa san galii naa godhaa jiru. Sigalee sheeyxaanni kana caalaa. Aboo, dalagaa jabdu jirtan, jabaadha ilmaan kiyya. Na caalaa numaatu nama jabaa harkannee jirra. Biyya birootti illee rabbi nama akka keessanii kana nu haa kennu jee sheeyxaanni namichaa du'aa godhee biraa deeme bara. An hojii isin hojjettan kana numaatu niyuun beekuu, eenyuutu isinitti hime? Eenyuutu hojii kanaa isinitti himee jeeti sheeyxaanni nu gara itti amanee biraa deeme bar. Dalan nama akka gaarii dalagu tokko bar dalagaatti amanee biraa deema abbaan dalagaatiin beeytaniis itti amanee jabaadhu. Si galee, jabaadhu jeeti gartee sheeyxaanni nu biraa deemee jechuu namicha si galee hojii isaa sheeyxaanni nutti amanee jabaadhu jee biraa deeme. So sheeyxaanni kana caale isa jira si galee, hoogganaa sheeyxaanaa guddaa san yoo taate malee. Al-mujrimu kullu shayxaanul minal shadiid kana Arabni juun san yoo taate malee si galee sheeyxaanni kana caalu isa jira. Rabbi sodaadhu. Nama uummata du'e badhaadhina jee gartee paarkii ijaaruuf si galee. Reefa namaa kan namni kuun ichii dhumu jiru, kuun asii dhumu jiru, bakka itti footoo kaataniin isin ijaaraa jaaba. Bakka itti footoo kaatanii hin qabdan. Bakka itti dubara taphachiiftaniin isin ijaaraa jaaba. Kan namni beelaa dhumu jiru. Addunyaa kanarraa miliyoonni 80 beelaan dhumu jiraa jettee kan addunyaan ibsa baaftu, quufni kana addunyaarra hin jiru jaabar. Mee sheeyxaanni kana ni jaa ni qaanfataa bar sheeyxaanni xiqqoo. Sheeyxaanni ni qaanfataa bar. Gaaf tokko haasawa isaa dhageeffadheetiin qaanfadhee naan jee sheeyxaanni na dawwaleeti haasawa namicha sanii paarlama irra dhageeffadheetiin jee anuu qaanfadhee jee si gale anuu qaanfadhee jee. So saniifuu sheeyxaanni guddaan kanaa jechuudha. Amma gara sagantaa kiyyaatiin seenaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Irra deebi'uudhaan jirra jirtu kabajamtootaa fi jaalatamtoota Feesbuuka Sheekka Abbutaa Yooyyaa, share, invite godhaadha. Break news, oduun haara inni jirtu waa'ee Jaawar Mahaammad. Akkuma beekamu Jaawar Mahaammad dheengadda irraa qabee PP gartee sheeyxaanticha guddaa hirriiba dhoorkee jira jechuudha. Rabbiin sheeyxaana guddaa uumeeti bar nama ajaa'iba dawaa jala uumaa baanan sanaan eeguma Jaawar kana uume naa galte beeyta. Sheeyxaantichi guddaan hirriiba takkaan rafnii andeen gadda hoggii maaliin isiniin jee viidiyoo tiyyata dabarte keessatti hoggii Jaawar asii waa katabaan dura biyyattiin dawwalaa si galee. Qabaarichoo jedhanii jira muyni budaan nama keessaa yaasan tokko Jaawar jechuun muka sani. Hoggii sheeyxaanticha kana iyyisuusisuu feene Jaawaruma jala qabna si gale. Ka'ee inni ganaa mana keessa si gale. So akkasi fiigee fiigeeti gartee ashaangullitti si gale. Ashaangullitti isaa wali qabee koree ajjeechaa wali qabee jan dhiingadda. Koree ajjeechaa wali qabaniiti dhimma Jaawar Maammadirra mari'atanii jedhan si gale. Dubbii tana dhageeffadha. Booda gaafa Jaawar waa ta'e RIP jettanii gartee profile keessan gurraattomsu wuuy jettanii gartee iyyitanii gurra nu baqaysuu dura. Laal, nuti dhimma keessoo isinii himna, oggee isinii himna. Sigale sheeyxaanni guddaan sun isin haa seenu hin ju'an. Sigale dhageeffadhaa, sirriitti guurii gurraa fudhadha waan inni isinii himu. Walgahii koreen ajjeechaa Oromiyaa walgahii guyya 2 teesse waa'ee Jaawar Mahaammad irratti. Ani dubbii tana keessallee nimeetiifiin jira, gubbattillee isiniifiin himaa jechuudha. Sigale gubbaanillee Oromolleen akka ragaa naa taatuun isinii himaa jechuudha. Sigale sabboontonni oggichi dubbii nuun gayan, nutiis asii ilmaan Oromootiin geenyaa jechuudha. Sigale nutiis asii ilmaan Oromootiin geenyaa. Yeroo 2 aangoo tiyyaaf eenyu dangerousiidha, eenyu sodaachisaadha, nam sadi kaaniiti, san keessaa tokkoffaa Jaawar irra kaa'ani. Jaawar tokko, number one jechuudha. Maaliif? Ammallee uummata harkaa qaba, dhageetti qaba, itti beeka, mormiis itti beeka, sirritti uummata kakaasuu beeka, uummata gartee nuti caccabsinee gibiraan daaraa goonee, sigale baasaa buusii adda addaa kanaan gidirsinee nuti if jala qabne kana namni nu harkaa baasu jiru isaa jedhaniiti irra walii galanii jechuudha. Osoo dheengadda gaafa wanni jaan san xiq goonee, har'a tun hundinuu qabattuu jedhaniiti walgahii irra tokkoffaan utaalee dubbatee jedhan onnatee kanummaan Jaawarfaa. Kanummaan bar gosuma Jaawar himatu tokko gaa maqaa isaanii beektanii ana asirratti hin dha'u. Sigale onnatee lolee jedhan sigale. Saniifuu Jaawar Mahammad irra mari'atanii jiran. Yoo Finfinnee dhufe qabnee hidhaa buufna moo ni geggeessina irra walii galanii deeman jedhan. Jaawar Mahammad, ani laal, garaan kee qulqullu siin beeka. An nama si wajji guddate, nama si wajji nyaata, sirrittiin si beeka. Qulqullu obboleeyyan kiyya jettee, qulqullummaateetiif obboleeyyan kiyya jettee asii bineensatti Oromoo kennite, bineensi Oromoo qoqoru jira jechuudha. Obboleeyyan kiyya jii asii xib jii Finfinnee bu'iiti. Ani gartee keessan jiru jechuudha. Asii tim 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 jii katiitichaa dhaqii Finfinnee bu'i. Oromoo dhageeffadhu, gurraa guurii gurraa fudhadhu. Asii xiu jiitii Finfinnee bu'i. Gaafas waan sheekaa butaa irraa haasa'u jiru kana harkitaa jechuu jira. Si galee. Saniifuu jarri mari'atee xumurate. Malatti dha'uu qabnaa. Bakka geggeessuu qabnaa jedhanii koreen ajjeechaa irra walii galtee jechuudha. Iyyaniituma usanii. Bakka torbaan tokkoo fi 2 iyyanii mina maxxaa jedhaniiti si galee Oromoo tuffatamtee jirti jechuudha. Gaafa Hacaaluun du'u iyyatanii mana jechaa. As hawwee fa'a, hawwee Ameerikaa kana fa'a cufan, akka waan Ameerikaan ajjeefte. Uummata Ameerikaa karaa yaa'uu dhorkani. Si galee. Gaafa abbaa gadaa karrayyuu guuturra shanan namni dubbatee hin jiru sitti. Tokko tokkoon laa, tokko tokkoon nama aangoo isaatiif dangerousii tokko tokkoon, si galee, hayyoota Oromoo tokko tokkoon guuraa jira jechuudha. Ani oggiin isinii himu laal, an gibira kana har'aarraan isinii iyye, waan gibiraa kana har'aarraan isinii iyye, waan isin raayyaa hir'isa biyyaa jee, raayyaa ittisa biyyaa kan isin jettan kana raayyaa hir'isa biyyaa jee har'aarraan maqaatti baasee iyyuu ture. Waan har'a Oromoon haareetti iyyuu jirtu tana. Waan har'a Oromoon wuuy jettee haaree qiyaamaan isin qabachuu jirtu kanaan duurseetiin isin himee, tanaa duurseetiin isin himaa jechuudha. Nuti laal hudduu isaa jala oollaa jechuudha adeero. Waan inni puu gajjuu hoggis nu bira dhufti. Si galee? Feetu amante, feetu gartee gaafa inni waan inni anjuu tana geggeesse viidiyoo tiyya kuttee riip jettee ashangullittii rabbitti fedhe tana asirra keessaa jechuudha. Namni kophee cirracha kophee keessaa namicha kana ta'ee jiru, kan gartee innilleen firraa sodaatu, kan aangoo sarraa sodaatu, ka dubbatu dubbii beeku, ka gartee yoo ummata kaasellee ummanni guutuun isa dhageeffatu mataa Jaawar Mahammad qofa jechuu irra wal marihatanii walii galanii jiranii jechuudha. Namni paartii teenya fudhatama dhoorke, namni bilziqinnaa gartee al marmeela udaanii guutuu keessa darbe namicha kana jaanii irra walii galanii jiranii jechuudha. Haga inni jiru fudhatamni keenya dhiisii jiraachuun keenyaa gaafii keessa jira jechuurra walii galanii jiranii jechuudha. Si galee? Namichi mujrima ni beeytan. Mujrima nama gartee ilmoo isaa gorra'u laal obboleeyyan kiyya maarree Oromooti miitirkishoo Oromooti waan jaan kana inni gurra kanaan siitu haasawa malee inni gurra kanaanuu hin dhaga'u. Gurra kanaanuu hin dhaga'u inni. Ati xiqqishoo waan sanii daanjarasii taanaan amma dura akkatti hin geggeessiniin nu dhibee janiin koreen ajjeechaa waliigalteen siin jedhe. Si galee? An duurseetiin sii hime, an duursee sii hime, feetu ni fudhatta, feetu gaafa inni geggeesse riib jettee piroofaayila godhattee asii iyyannaan gurra na duuchitaa jechuudha. Namoonni itti dhiyaatan, namoonni gurbaa Jaawar kana dhiyaatan, si galee nuti gama keenyaan dabarfanne isiin itti himaa namni hundinuu. Polotikaa keessa obboleessa kiyya wanni jaamu hin jiru. Polotikaa keessa Oromoo tiyya wanni jaamu hin jiru. Polotikaa keessa Chaad. Chaad jechuun ni beeytame biyya Chaad. Ilma isaatu abbaa isaa ajjeesisiisee amma pirezidaantii Chaad ta'ee taa'u jira jechuudha. Si galee? Nuti Oromoon takka, nuti maarreen takka. Yaa Jaawar jechi kun si bira jira malee mujrima bira hin jiru. An sii himeetiin jira. An sii iyyeetiin jira. Akka saahibatti, akka obboleessatti, akka gartee nama Oromootti, akka gartee ilma Muslimatti sii iyyeetiin jira jechuudha. Duraanis osuma if eeggadhu biyyatti hin galin ni xiqqaatta akkana si godhan akkana si godhan akkuma nuti jennu san si godhanii jechuudha. Hooyo hooyii girrisaa ta faayidaa hin qabne laaltee si galee dubbii dhama qabdu dhageeffachuu dhiiftee si galee kaatee biyya buutee qilinxoo si buusanii amma suuraa sirraa oofanii jechuudha. Booda lubbuutee addunyaarraa oofu walii galanii jiran. Ani sittiin ija. Lubbuu tee addunyaarraa oofu osoo dheengadda sitti goonee silaa cinqii tana raawwannee miijee laal namichi ati beektu sun. Ka koree ajjeechaa keessa jiru ka ganda keessanirraa dhufe sun. Si galee. Osoo dheengadda cici godhanii laal hangan takka lubbuun tee bilziqinnaa bira rafiisha jechuudha. Hangan takka hayyoonni Oromoo wanni ifiin jettu tun guutuun paartii namicha kana bira rafishaa jechuudha jara kana biratti. Ummata kana already mizaana irra kaa'uu dhiisanii jiranii jechuudha. Amma faanumaatu qoma dhawatanii dubbatan yan bilziki girrisaan kuunuu jalaa kutee kaan gartee faayidaan nu jala yaa'u jira kuun gartee asittiin daldaladha jee harka kennate maaltu isaa jechaa gabbaa waliin jaanjan si galee maaltu isaa jecha meetu qaalaala maaltu isaa jecha gabbaa si galee irraa dhuma keessani dhugumaan isinii himan warri dheengadda isinii wajji dhaabbatu hundi har'a isin dura dhaabbachuu jira. Si galee. So saniifuu Oromoon gartee Oromootu if tuffachiise. Oromootu if tuffachiise. Bar namni saree isaanii tan isaan hancufarratti tufanii fi gartee ol kaasee isaan dhaabu jira bar. Saree isaanii tan isaan hancufarratti tufanii fi ol kaasee isaan dhaabu jira bar irra namni. Oromoon bar goota ifii kan isaan ajjeesanii biyyee godhan ilaa amma eenyu battee urgeessaa quba qabamma. Koominitii Oromoo asii gartee waywaannee namni hundinuu asiitti waywaatee koominitiin Oromoo ilmaan isaa achi keessaa fuute malee eenyuutu battee urgeessaa quba qaba. Sigalee. Hacaaluu Hundeessaa osoo jaartiin isaa asiichi fiigdee wanta ta'uu baattee duruu isin riib jettanii piroofaayila kaa'attanii duruu irraanfattanii mana galta eenyu quba qaba. Jaawarii boru sanumaa jechuudha. Lubbuu abbaa itti wakkile jette Oromoo. Yoo ta'e dhabde teessumaa dhabe. Yoo tee dhabde sumaa tee dhabe jawwee. An sitti iyye an si waywaadhe. Toora Finfinneen bahin. Naayiroobii kee bakka jiraattuttu if eegaa jiraadhu. Eenyu wajji akka dubbattu laali. Waalaikum salaam abbaa jaalala. Eenyu wajji akka dubbattu laali. Eenyu wajji akka nyaata nyaattu laali. Jarri garaan si dhiigee jira. Jarri hedduu aaree jira jechuudha. Lal nama wal jaalatuun nasiyaa walii yaada beeku. Si galee? An even namicha kanallee akka du'uun fedhu an akka mataa kiyyaa yoo fudhatte. Jiraatee yooniin isa arrabsee dasna ja'a. Si galee? Saniifuu awwanniin waywaadhu. Awwanniin iyyu. If eeggadhu. If eeggadhu. Lubbuun abbaan hin eegin amatanii inni jette Oromoon. Amatanii ati saba kanaaf qaaliidha. If eeggachuu dhabuutu Hacaaluu kasaare. If eeggachuu dhabuutu Abdu Jabbaar Hussein kasaare. If eeggachuu dhabuu Battii Urgeessaa kasaare. Osoo uummata kana diinnan kana shakkanii si galee. Osoo diinnan kun diina keenya jedhanii si galee. Diinummaa isaanii beekanii si galee. Waalaikum salaam. Diinummaa isaanii beekanii sirritti if eeganii Rabbillee ni gargaara. Hay. Namnillee ni gargaara. Isaanillee irra lubbuun jiranii jechuudha. Karaa makiinaa guddarra dhaabbatteeti makiinaan mee Rabbi makiinaa tana narraa qabii jechuun jira. Afaan Oromoo akkana jedhamu jira. Asii bineensa kana Finfinneetti ittichi deemaa. Si galee? Meen ajjeesaa afaan Oromoo akkana jedhamu jira. Jarri sii tashatee siin jedheeru. Si galee? Jarri sii tashate. Share godhaa namni hundinuu sagaleen tun haa warra tashateef san iccitiin nu jalaa baate haa jedhani. Iccitiin nu jalaa baatee isaa sheekkaa butaa bira dhayite jedhanii haa koree isaa san mataa keessa tumu Rabbi qaallicha. Sababa kanallee godhee Rabbi jawwee keenya gartee nu hambisu maaliif beekna? Si galee? Kanaa booda bilziqinnaa shanee kaafaa'oo maarree jedhanii hayyoota Oromoo huggii kaan nyaatan kuun ililchuu huggii kaan hidhan kuun ililchuu Oromoon dhaabuu qabdi jechuudha. Si galee? Dogoggorri guddaan Oromoon godhuu turte gaafa Marroon waa ta'e nuti ililchuu san. Gaafa Marroo jeefne jedhanii nutti himan kijiba nutti himan san woo jennee ililchuu san dogoggora guddaa. Namni bar namni waa dalagu wayii barataa beeka. Awwaa hedduu na barsiiftee beeki bilziqinnaan. Dhugaan si hima mataa kiyya. Waan yuunivarsiitii osoo seeneen baranneen bilziqinna irra bare. Si galee. Bilziqinna irraa baradhe. Dhugaan si hima. Gaafa Jaawar Mahaammad hidhaa seenu osoo Jaawar hidhamuu qabu jennee dura dhaabbanne. Har'a Taayyee Danda'a irratti ni da'ama. Dhugaan si hima. Taayyee irraa eegalii hanga anaan baatutti hundi keenya maali? Siyaasaaf jecha wal hidhuun, siyaasaaf jecha marsanii wal ajjeesuun maali jennee osoo gaafas dura dhaabbanne. Har'a Taayyeen Qilinxoon bu'uu jechuudha. Dhugaan si hima. Si galee? Saniifuu warri har'a Taayyeen hidhamu gammaduutu jiru kun. Si galee? Boru du'a nama gariitiif boo'u teessan. Boru du'a nama gariitiif boo'u teessan. Ani isiniifin hima. Namni Taayyee Dandayaatiin tahin Taayyee gabra isaa tahee seenaa isaa gurguree si galee? Bilziqinnaa jecha seenaa gurguree beekadhu Taayyee. Namicha kana amanee gabra tahee si galee? Nu cufti biyya alaa tanatti nama hanqannee nama xiqqaanne namni kophee nurra deemuu ture. Har'a warra kophee nurra deemuu ture santu namicha kana faarsu jira laali. Hanga wasakaa hanga paartiin tun wasakaa laali. Wasa inni dalagaa wasakaan dalaydu jettee gartee amantee gaafa Finfinnee buute si keessa buusan an keessa hin jiru jechuudha. Si gale. Nama if eegee jara kana jalaa baha. Nama bakka bulu eeggatee jara kana jalaa baha. Nama bakka deemu eeggatee jara kana jalaa baha. Rabbii kee gargaarsifattee si gale yoo if eegde yoo gartee bakka deemtutti secret ta'uu qaba. Amni kee secret ta'uu qaba. Galti tee secret ta'uu qabdi. Si galee? Jarri siif tashatee jira. Jaawar cal goonee, Taayyee mana hidhaa naynee, kaan manatti hidha cal goonee, namni dubbatu hin jiru jedhaniiti gartee ummata gibiraan gad diriirsanii gibiraan gidirsaa jiran. Ati gabbaatee dhodhoofnaan gartee nuti si dura dubbanne gibira gidirsaa jennee maqaatti baafnee raayyaa hir'isa biyyaa jee maqaatti baasee an. Si galee? Si dura dubbanne garuu nuu fi ati wal dhabnaa jechuudha. Feesbuuka kee jala dibloomaasota gurguddaa jira. Warra addunyaa sochoosu jira. Sagaleen tee takkittiin Aljazeera irra dhayti, CNN irra dhayti, New York Times dhayti, addunyaa tana akka nama gartee addunyaa tana harkaa qabutti sagaleen tee takkittiin addunyaa tana wal geessii jechuudha. Afaanota addunyaan tun beeytuun gadhiiftaa jechuudha. Si galee? Dhiibbaa isiin fiddu, si galee, cinqii mootummaa tana fiddu, namni dheengadda hin galiniif, namni waa'een kee hin galiniif dheengadda irratti haa galtu. Ibsa meeqa baafte mootummaan naannoo Oromiyaa ifiin jettu sun? Ashaangullittiin namichi dakatana naqate tun ibsa meeqa baafte? Waa'ee keessaniif ibsa meeqa baafte? Uummanni Oromoo haa lakkaa'u. Hanga federaalaan baatutti ibsa hin baafne. Barruun tee xiqqishoon sun, si gale. Yoo ati waliin dhaabdee qabsootti fufte hoo san caalaa uummanni survive taa'e. Kun eessaa nu lafaa ka'e? Eessaa uummata kanaa dhufee sagalee ta'e? Afaan qabne jennee yaannaa, eessaa dhufee sagalee ta'e jedhanii jarri gartee sirra walii galee jira jechuudha. Waalaikum salaam. Si galee? Jarri koreen ajjeechaa sirra walii galtee jirti. Nuti iccitii keessooti baasnee himaa jirra jechuudha.